Ani maqaan koo Isaayyaas Afoorqiin jedhama. Waldaa Qulqulloota Wiirtuu Adaamaa kutaa miidiyaa miseensa. ሰለሞን ንጉሴ ይባላለሁ። በአዳማ ማህበረ ቅዱሳን የሚዲያ ክፍል የጥበባት ህብረት ክፍል ውስጥ ሊቀመንበር ነኝ። አባይነ ተክልዬን ጀዳማ ሚዲያ ወልዳ ቁልቁሎታ Wiirtuu Adaamaa keessatti ambaasaadara ta'ee tajaajilaa jira yeroo ammaa kana. Bara 1985 barri kun bara tokko jedhee tajaajilli hojii miidiyaa waldaa qulqullootaa barreeffamaan amantoota bira gahuu jalqabeedha. Harka fuune akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii televezyiinii waldaa qulqullootaa. Kun imala miidiyaa waldaa qulqullootaati. Walakkeessa magaalaatii hamma qarqara baadiyyaatti manneen kiristaanaa kaateediraalotaa hamma mana sirreessaatti biyya keessaa hamma qarqara addunyaatti balaliitee dubbifamteetti. Gaazexaa Simaa Tsiድqii fi barruu Hamar Tawaahidoo kunneen ija saaqtota tajaajila miidiyaa waldaa qulqullootaati. Dhugaadha. Barreeffamoonni kunneen yaadannoo namoota hedduuti. Tarii namoonni sagalee Waaqayyoo toora barreeffamoota kanneeniin isaan bira qaqqabees danuudha. Eeyyani iddoo tokko tokkotti yaa'een qopheeffamee kallattiidhumaan barreeffamichi isheerraa dubbifamee sagantaan yeroo itti raawwatus tureera. Barreeffamoonni kunneen barsiisaa wangeelaa ta'anii lafoonaa iddoo rakkisaa bu'anii maaltu beeka? Mana namoota namannee seenanii kutannoodhaan wangeela lallabanii namoota hedduuf mucummaa Sillaasee akka argataniif dhiigaa fi foon gooftaa akka fudhataniif sababa ta'aniiru ta'a. Waldaaleen manneen barnoota sanbataa barreeffamoota kanneen irraa sagantaa hin qopheessine ni jiru laata? Har'as manneen amantootaa hedduu mana kitaabaa mana barnoota sanbataa baay'ee keessa maxxansaan baroota baay'een akka kitaaba guca guddaatti sirnaan akka ta'an haqa hin banneedha. Imalli miidiyaa waldaa qulqullootaa barootaaf miidiyaa barreeffamaan ture booda miidiyaa suur-sagaleen bara 2005 EBS irratti qophii afaan Oromootiin torbanitti sa'aatii tokkoof tamsaasni isaa ilaalameera dhagahameeras. Boodas Aleef irratti afaanota sadiin imalli isaa dabalee mul'ateera. Imalli miidiyaa barreeffamaan guutuu biyyattii irratti naannoftee yeroo ammaa karaa foddaa televezyiiniitiin addunyaa guutuu irratti tamsaasa kallattii dabalatee sa'aatii 24 afaanota 7 utubaalee sagantaa 56 hin hanqanneen ijaa fi gurra amantootaa waliin jirti. Egaa waldaan qulqullootaa tajaajila miidiyaa karaalee wangeela addunyaaf ittiin barsiisu keessaa isa ijoo akka ta'e hubatee caalmaatti irratti hojjechaa jira. Kanaaf immoo waldaan qulqullootaa Wiirtuu Adaamaa kutaan miidiyaa fakkeenya gaariidha. Keessumaayyuu tajaajila afaanii fi daa'imman irratti hojiin hojjechaa jiru ka'umsa gaarii boodaafis abdii qabuudha. Waldaan qulqullootaa Wiirtuu Adaamaa hojiilee kanneen hojjechuuf walitti hidhamiinsi tajaajiltoota tola ooltotaa fi miseensa maatii miidiyaa waliin qabu caalaatti jabaadhaa itti fufaa isaan jechisiisa. Waldaan qulqullootaa Wiirtuu Adaamaa kutaa miidiyaa daawwannaa kutaa miidiyaa wiirtuu waliigalaa taasiseen miseensonni tajaajiltoota tola ooltotaa fi maatiin miidiyaa wanta itti dhagahame akkasitti ibsu. Daawwannaan keenya irra baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee gaarii ture. Garuu akka waldaa qulqullootaa Wiirtuu Adaamaa keenyatti miseensa maatii kan jedhamanii baay'ee jiru. Isaan keessa immoo muraasa gara nama 60 akkas kan ta'anii akkasumas daa'immanis jiru waldaa qulqullootaa Wiirtuu Adaamaa keessatti faaruudhaan gaafiif deebii yookaan immoo sagantaalee adda addaan kan hirmaachaa jiran jechuudha. Isaanis qabannee dhufneerra. Daawwannaan keenya irra baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee gaarii ture.
akkuma jedhame waldaan qulqullootaa kan amma itti jiru jechuudha baay'ee gameessadha. Maal innis hojiin isaanii bifa gaariidhaan akka hojjechaa ture nama muraasaadhaan tajaajila baay'ee akka hojjetamaa jiru ijaanis arginee jirra baay'ee namatti tola. Irra caala immoo kan ijaan arginu yookaan immoo kan sagaleedhaan dhagaa turre ijaan dhufnee arginee jirra jechuudha. Isas istiidiyoo gamoo san irratti hojiilee baay'ee hojiilee garaagaraa akka hojjetamaa jiru kana hubannee jirra. Kutaan miidiyaa waldaa qulqullootaa akka eegee qofa osoo hin taane hojjettoota yookaan immoo tajaajila achi keessa warra kennan nama xiqqoodhaan hojii guddaa akka hojjetaa jiru argeera. Lammaffaa immoo waldaa qulqullootaas kanaaf jecha miidiyaadhaaf addatti iddoo kenne gamoo isaatirratti keessattuu darbii 6ffaa fi 7ffaa guutuu dhimma kanaaf jecha kan kenne ta'uusaa argeera. Dabalataanis meeshaalee miidiyaadhaaf barbaachisan kan jiru akkuma jiru ta'e bittaa irratti kan jiruu fi adeemsa galuudhaaf kan deemaa jiru ta'uusaa argeera. Kanaaf miidiyaan fuula duraatiif kan jajjabeeffamaa jiruu fi akka waldaa qulqullootaattis xiyyeeffannoo addaa irratti kennamee akka hojjetamaa jiru argee jira jechuudha. እውነት ዛሬ በመምጣቴ በመጀመሪያ በጣም ነው ደስ ያለኝ። ምክንያቱም በቲቪ ብቻ አየው የነበረውን በማህበረ ቅዱሳን ቴሌቪዥን በአካል መጥቼ ስቱዲዮ እንድመለከት ስላደረጉኝ እጅግ በጣም ነው አመሰግነው። በሁለተኛ ደረጃ ይሄ ራሱ የማህበረ ቅዱሳን ሚዲያን በማየቴ በጣም ነው ደስ ያለኝ። ምክንያቱም የማስበው ነገር አይደለም ጠብቄ ያገኘሁት ማለት ፕሮዳክሽን ነው የምናየው ሁሉ ጊዜና ከፕሮዳክሽን ጀርባ ያሉ ስቃዮችን ድካሞችን ያሉ ነገሮችን ሁሌም ፈርጅ ነበር። ቲቪውን እያየ ለምን ይሄ እንደዚህ ያደርጉት ለምንድን ነው ይሄ እንደዚህ የማይሆነው የሚለውን ነገር በውስጤ አውራ ነበር። ለማንም ሰው አልናገርም አውራለሁ በውስጤና አሁን ሳየው ግን የእውነት ነው ምለ ፊል አድርጌያለሁ። ምክንያቱም አስብ እንግዲህ ያለው 2 ስቱዲዮ ነው። ከ2 ስቱዲዮ 7 ኤዲተሮች ናቸው ያሉት። የተሞላ ማቴሪያል የለም። ይሄ ሁሉ ባለበት ይሄ ሁሉ ችግር ባለበት ውስጥ 52 ወይም ከ50 በላይ ፕሮግራሞችን አይ ቲንክ ወይ በሳምንት ወይ በወር ቢሆን እንኳን እጅግ በጣም ከባድ ነው እና አሁን ተረዳሁት። ለካ በጣም ከባድ ችግር አለ። የእውነት ይሄንን የሚመለከት አካል የሚመለከተውም ቢሆን ማህበረ ቅዱሳን ቴሌቪዥን የኔ ነው የሚል ሰው በጉልበቱም በገንዘቡም በእውቀቱም መደገፍ አለበት የሚል ሐሳብ አለኝ። ምክንያቱም እየሰራ ያለው ነገር እናቃለን የድረስ እየተጓዘ እንዳለ እናቃለንና ሰው ብቻውን ይሄን ይሰራሉ ያሉት ባለሙያዎች ይሄንን ይሰራሉ ብሎ መገመት እጅግ በጣም ከባድ ነው። በጣም እርግጠኛ ነኝ የመንፈስ ቅዱስ ኃይል አለበት በቃ እንጂ አሁን በተጠቀሰልን ጥቂት ባለሙያዎች ይሄን የሚያህል ቴሌቪዥን በፍጹም ነው በፍጹም አይሰራም ብዬ አስባለሁ። imala guddina miidiyaa waldaa qulqullootaaf namni hundi jechuun amma nama onnachiisutti hundumti keessan kan ga'ee keessan akka bahattan seenaa bara dhiyooti. Isin gaafannee nun dhoowwanne isinis kadhannee nun hongeessine isinumaan isin tajaajiluuf imalli keenya akkuma itti fufeetti jira. Waldaan qulqullootaa wiirtuu Adaamaa yeroo ammaa hojiilee miidiyaa akkamii irratti hojjechaa jira. Egeree isaatiifoo maal kaayyeeffateen gaafii keenya ture. Tole galatoomii. Yaa waldaan keenya kan wiirtuu Adaamaa kan hojjechaa jiru amma hojiilee garaagara hojjechaa jira. Inni keessa tokko kutaa yookaan immoo sagantaa afaan Oromootiin irra caala immoo sagantaa afaan Oromootiin daa'imman hirmaachisuudhaan miseensa miidiyaa akkasumas ambaasaadorota kan jedhanii akkatti qoqqoodeetu akkasumas karaa foonitiin yookaan immoo addunyaa keessatti kan
kaayyoo adda addaa qaban yookaan immoo tiyaatirrii kanarratti kan hirmaachaa turanii tiyaatirratti kan hirmaachaa turanii isaanis walitti qabuudhaanii akka miseensatti walitti fudhateetoo akka fakkeenyaaf kanaan dura mootalemee kan jedhamu Amaariffaan kan gaggeeffamu ture isas walitti qabatee tajaajila baay'ee hojjechaa jira. Yaa'u akka keenyatti hanqinilee baay'ee jiru. Innis kan waldaa golgootaa wiirtuu Adaamaa hanqinni nama jira akkasumas bakkeen keenya gahaa miti isas suutaanii fooyyessina jennee yaadna. Kana fakkaata tajaajila baay'ee jira. Tokkoffaa akkuma isin jedhe sagantaa daa'immanii sagantaa boruu meedaa akkasumas kina xabab kan jedhan kana isaas miseensa maatii fi ambaasaadorota jedhetti akkatti qoqqoodetti fayyadamaa jira. Inni tokkoffaa kan yaadaa jiru waldaan keenya wiirtuu Adaamaa dura namatti qaqqabudha yookaan immoo sagalee waaqayyoo nama hundaaf qaqqabudha. Isan ala garuu dawaa daa'immanii kana daa'immanii irra caalaa mana barumsaa buna gurguddus kan baratanidha. Barattoota dilbataa hundaa akka Adaamaatti jechuudha. Akka Adaamaatti fuulduraaf afaanuma isaanii kan baratan sanii fuulduratti bahanii karaa televezyiiniitiin akka barsiisan yookaan immoo gara mana amantaanii akka dhufanidha. Inni keenya kan biraa immoo sagantaa boruu meedaadha. Sagantaa boruu meedaa kana dura akkuma isin jedhee marsaa lamaffaa Bishooftutti qopheessine turre. Ammas biyya biyyatti zorree yookaan immoo biyya biyyatti deemuudhaan sagantaa boruu meedaa sagantaa adda addaa gaggeessuudhaan barbaadna jechuudha. Irra caala immoo fuulduraadhaa fi daa'imman baay'ee dawaa daa'immanii kana irratti kan hirmaatanii daa'imman hirmaachisuu miseensa maatii baay'isuu yookaan immoo jira hanqinatu baay'ee jiru garuu akkasumas miidiyaa jechuudha istiidiyoodhaan hojjechuudhaanis yaada akkasii qabna yoo waaqayyoon eeyyame irra caala garuu miseensa baay'isuudha kaayyoon keenya gara fuulduraadhaaf. Waldaan qulqullootaa wiirtuu olaanaa isa jalatti wiirtuulee iddoo garaagaraatii lakkoofsi isaanii hamma nan jedhamne of jalaa qaba. Eeyyeni waldaan qulqullootaa wiirtuu Adaamaas wiirtuulee iddoo garaagaraa jiraniif fakkeenya gaarii kaka'umsa ciminas ni ta'a jenneet isa dhiyeessine. Waldaan qulqullootaa wiirtuulee garaagaraa jiran kutaalee waldaan qulqullootaa wiirtuu olaanaa itti tajaajilu hunduma isaanii amma jedhamutti irratti hojjetu. Kutaan miidiyaas isa tokkodhaatii hundumti isaanii waldaa qulqullootaa wiirtuu Adaamaa fakkeenya godhatanii keessumaayyuu tajaajila afaan irratti kennamu wiirtuuleen Oromiyaa keessa jiran ija isaanii saaqanii balbala isaaniis bananii akka irratti hojjetaniif karra ni saaqa. Tajaajilli keessan maal fakkaata? Maaltu isinirraa eeggama? Tajaajilli keessan itti aanu maal fakkaata jennee tajaajiltoota tola ooltotaa fi maatii miidiyaas gaafannee turre. Maaltu nurraa eegamaa kan jedhu sanarraa odoon ka'ee natti tola. Akka magaalaa Adaamaatti gaheen nuuf kenname guddaadha. Kutaa Oromiffaa akka giddugalaa guddaatti Oromiffaadhaan tajaajila kennamu maraayyuu achirratti kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Kanaaf immoo miidiyaan akka miidiyaa guutuu tokkotti meeshaaleen miidiyaadhaaf barbaachisan akkasumas istuudiyoon cimaan akka barbaachisudha kan nuti agarree jirru muuxannooma kanarraa kaanes kanaaf san fuula duraatiif hojjechuu akka qabnudha. Yeroo ammaa kana garuu meeshaalee guutamanii jiru jedhamee yaadamuun miti kan hojjechaa jirru. Kana malees immoo istuudiyoo barbaachisu silaa qophaa'uu qabu mijatuu qabu yeroo kanatti kan hin mijanne ta'uu isaati. Fuula duraatiif garuu muuxannoo kanarraas kaanee miidiyaalee adda addaarraas wanti argine barsiifannaa miidiyaadhaan dabarfamuu wajjinis wal qabsiifnee yeroo laallu miidiyaan waan guddaa hojjetaa jennee waan yaadneef kana booda cimsinee akka deemuu qabnudha kan nuti hubanneerru. አሁን ከዚህ ብዙ አደራ ይዘን ነው ይሄድነው። ምክንያቱም እዚህ ስንመጣ ቀደም እንዳልኩ ነው የጠበቅኩትና ያየሁት ነገር እጅግ የተራራቀ ነገር ነው። ይሄ ሚዲያ ራሱ ድጋፍ ይፈልጋል። ምን አይነት ድጋፍ? የሙያ ድጋፍ ይፈልጋል። የገንዘብ ድጋፍ ይፈልጋል። የጉልበት ድጋፍ ይፈልጋል። እነኚህን ድጋፎች እዛ ያሉ በአዳማ
ማህበረ ቅዱሳን የኪነ ጥበባት ህብረት ውስጥ ያሉ ግለሰቦች ወደዚህ መተው ይሄንን ነገር አሁን ያልኳቸው ነገሮች በጉልበታቸው በእውቀታቸው በገንዘባቸው እንዲያገለግሉ የራሳችን አስተዋጽኦ እናደርጋለን ብዬ አስባለሁ። ደግሞ ማሰብ ብቻ ሳይሆን አደርጋለሁ ብዬ አስባለሁ። ወራክሲ hundeeffama maatii miidiyaa naannolee itti gaggeeffaman keessaa magaalaan Adaamaa ishee tokko. Yeroo ammaa miseensi maatii miidiyaa wiirtuu Adaamaa naannoo 200 akka ta'an ni beekama. Tarii hojiilee yaadaman bakkaan ga'uuf miseensi kun gahaadhaa jennees ambaasaadara maatii miidiyaa kan ta'an obbo Abbaayinaa Takliyyee gaafannee turre. Gaheen maatii miidiyaa hunda biratti gahuudhaaf akka tolu dhaqqabamaa akka ta'u miidiyaan iddoo hundaatti dhaqqabamaa akka ta'u jalqaba haalli mijatuu qabu akka mijatu maatiin miidiyaan barbaachisaadha. Inni biraa akka duudhaa tokkotti wanti fudhannu miidiyaadhaan amantoota yookaan immoo namoonni amanan miidiyaadhaan warroonni badan ni jiru. Miidiyaadhaan deebisiisuun immoo barbaachisaadha. Kanaaf maatii akka maatiitti miidiyaan gaafa qabaatu wanti badee jirullee deebisiisuudhaaf salphaatti ni danda'ama. Inni biraa haala mijeessuu qabnaa miidiyaadhaaf wanti mijatuu qabu jira jennee haaluma yaanneen maatiin gaafa jiraatu kan koo jedheeti hojjeta. Kanaaf lakkoofsi isaa 200 ta'uu isaa gahaadhaa moo mitii kan jedhu kun dabalamuu qaba. Akka magaalaa Adaamaatti soolaalle akka Oromiyaatti sababni isaa Oromiyaa keessa ortodoksiin jiru hedduudha. Akka miidiyaatti immoo kutaan samuummee jennee fudhachuuf deemaarru magaalaa Adaamaa keessa jira waan ta'eef maatiin jiru lakkoofsaan yoo fudhanne xiqqoodha jechuun danda'ama. Magaalaa Adaamaanis magaalaa guddaadha. Finfinnee irraa xiqqoo hiiknee kan argannuudhaas bal'inas qaba. Diinagdeedhaanis magaalaa cimeessa. Magaalaa kana keessatti immoo namoonni sila argachuu qabnu hunda arganne maatii godhanneerraa jechuun hin danda'amu. Kanaaf 200 sin xiqqaataa yaada jedhuu qaba. Waldaan qulqullootaa tajaajila wangeelaa addunyaaf lallabuu fi hundaaf qaqqabuu taasisuuf yeroo kamiyyuu caalaa kutannoodhaan hojjechuu irratti argama. Imalli tajaajila miidiyaa waldaa qulqullootaa barreeffamaan eegalame har'a filannoowwan miidiyaa jiran hunda keessatti qophiileen miidiyaa waldaa qulqullootaa akka argamaniif carraaqqiin guddaan godhamuurra jira. Gama hundaan miirri abbummaa isinitti dhagahame akka deeggartan dhaamuun nagaatti jenna. Televiziyoonii waldaa qulqullootaatiifis maatii miidiyaadhaafis dhaamsaanii dhaamuu barbaadu. Tokkoffaa amma wanti jirurra cimee kan deemu ta'uu qabuusaa akka waan tokkotti kaasu barbaada. Inni biraa cimuudhaaf immoo wal jajjabeessuun barbaachisaadha kanarratti. Dhimma kootii jedhanii itti dhimmamanii miidiyaan meeshaa waliigaltee yeroo ammaa kana salphaatti odeeffannoo argachuudhaafis akka tolu miidiyaa biratti hojjechuun barbaachisaadha. Akka duratti kaastanii jirtanii doonnaa irratti waldaa qulqullootaa akka miidiyaatti kutaan miidiyaa itti gaafatamtoonni yeroo ibsan waan argine amantoonni biroo miidiyaa hedduu akka qabanidha kan nuti argineerru. Kana jechuun immoo at least waama qabnu miidiyaa kanarratti cimsinee akka hojjechuu qabnuu fi gadi fageenyaan irratti hojjechuu akka qabnudha kan nuti agarsiisu jechuudha.